Wallahi haadha femnu. Haraam kida. No. Haraam kida Siistariidha. haraam. Kida haraam ati qaadhimaa namaati haraam wallahi haraam. Ara dooktar ara namni nu dhagaa Wallahi siistariidha. haraam. Ibsaa malee nama tokko dhungatu hin qabdu. Ara siistariidha dooktar anuun dhungadhu Walaa nama biraa. sister, walaa mother, walaa father, walaa brother, walaa grandmother. Never ever you kissing my soda, bas only soda. Hai. Ijoolleen haroo dumaan eessa jirtan dhuftanii qaxaqaxanii gizee kana gizee kottaa taaptaap godha maal godha dhugaan afaanii hojiin agarsiisa malee hojiin agarsiisa warri dhugaa keessanii jettan በስራ ነው እኛ የምናምነው፣ በአፍ ብቻ ሳይሆን በስራ dhugaa keessani yaa hina kota deeggartoonni ibsa akka jirtani waan isin amma goote argitani ta'alu ta'alu hina hina deeggartoonni ibsaa kun uummata foon booyyee nyaate uummata coraa irratti qorre koottaa isiniin jedhe koottaa hin kakachiifna waadaa seensifnaaf laa ilaaha illallah. Warri aartanii achi dhuftan lakkoofsa tokko barreessa. Keessattuu ijoolleen haroo dumaal. Ijoolleen haroo dumaal. Maal balleessee? Ibsaa malee. Lakkoofsa tokko barreessaa jirtanii ayiwa taappii godhaa. Taappii godhaa gobazoch. Taappii godhaa makka. Keessattuu ijoolleen haroo dumaal. Yaa. Yalla taappii hoomuun dhufne duraanuu numaa gana qabna. Sobina asuma jirtan malee. Inni afur inni afur. Makiinaa adii Oromoon akkanaa bittuun barbaada. Yetim ያልተነዳ zeeroo zeeroo. Makiinaa adii si feesise. Yaa Oromoon akka maqaa Oromootiin saayikilii takka illee waan hin qabneef maqaa Oromootiin makiinaa barbaade makiinaa Oromoon akkanaa bittuun barbaada. Yaa Maqaa Oromummaatiin goota meeqa nurra ajjeesaani maqaan isaanii hin duune. Yoo biyyoo biyyoo jala seenaani Mee Oromoon kun maqaan osoo maaliif si jaalanna waggaa meeqa guutuu afaan duwwaa kottu hin nyaanne himuu makiinaa akka gooteeti. Azala anaa miti ka makiinaa oomisha harkattuun caccabdi qani itti ga'ee caccabdi habiibti makiinaa sadii bakka tokko irratti galabaxame gadi baanee Oromoo sadaqaan kadhannu taaf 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 jenneetuma warra Dooktar ergisiifannee makiinaa takka warra ergisiifannee ofirraa kafalle min takka bijalesh osoo feemasii biraa Dooktar makiinaa takka oofeeti ta'e makiinaa osoo oofuu makiinaa lama walitti dirqismis makiinaa akka haarawaatti baxabba indaam akka haaroo bitee yoo jedhame dhugaadha dhugaa rabbii makiinaa caccabsee jechuu Dooktar maalee tokko silaa wallahi nama biraa taate amma gabbaanii kadhatan hojjedhu bitadhu habiibtii jette takka as jala deemtee amma ati nama akka keetii foqoqaa himee akka keetii kanan gaafanne baran. Aun Garuu daancheenis makiinaa foqoqaa yoo si bitan oofuu hin beektu barakkoon. amma Ati nama akka keetii ati kana yoo ammallee gaafanne. ammallee ammallee beektaa biyya makiinaa Aariin oofan qoodaan. baranne biyya makiinaa Godhaa gaa'is tap tap godha hundi keessan. roozii miti dhis roozii biraati. Roozii salaata illee gizee salaattu gara makkiitii fi gara suuraa makkiitii fi suuraa ibsishaa dura kaattee salaattu takkaan jetti. Si himi rooziyyee ati himi ati taaptaaboon hin deebini ati. Neetworkiin qabe saditti sana. Neetworkii miti awoo bilbila warri na bilbiltan please. Maaliif nyaadha? An daa'ima. Daa'ima isii. Dhunninyaa. Na adaba maaree na adaba maaree maal jechuun nam lamaanii narraa irraan fuudhin irraan fuudhin jechuun adabbiidha bar. Ananya aqaariya. An daa'ima jedhi. Lolaa jirti wallaahi seenaan si dhumatti. Inta'u birrii abbaa kiyya irraa fudhatu. Dalagaa. Deemachi kaameeraa irraa. Furri. Furri furraa. Dooktar adabbii na adabamaa. 2000 guunne bar. Bari gachuuf deebisan. 2000 guunne maal si adabna ree? Dhufan jira. Bari gachufa. Yalla adabbii qaaraa keessaa baasi ka biraa godhu si adabama wallahi. Seenaan loole ree silaa birrii itti si kennuuf ka'e. Okay. Booda naan bashannansiifte. Filtara Namuu godhadhu faayidaa ofii dooktar. jala deema. Eh? Dooktar filtara godhadhu. Filtara godhadha. Hayyee. Seenaa. Kunoo. Ciyyoo. Kana. Kana. Kanaa miti. Kanaa miti. Kana. Yalla family. Yalla family. Family taappii godhaa ija kaarruu qabdii wanti kaarruu qabdii taappii godhaa wallahi. Wallahi wanta itti kaarruu qabdii taappii godhaa jala citte. Kaarruu qabdii kaarruu. Guys tap tap godha amma yoo namoo akkana na dabne hundi keessanuu. Kaarruu qabdi jalatti kaarruu qabdi mana godhaa taappii godhaa mana taaju taappii godhaa dhiisaa nama raaffatu dhiisaa haraam alaykum wallah haraam alaykum. Kaabullaa lama caa taappiin biran tartanii re aboo uummata simmeetii irratti qoree na hordofa wallah akkana dhabamu fedha a'uudhu billaahi mina shayxaani yalla faamilii taappii godhaa as keessaa deemaasaa taappii godhaa. Aree dallee qabdi wallaahi. Kaarruu qabdi. Maaluma qaba. Yalla family. Waan 40 waan 40 neetworkiin qabee maki. Waan 40 40 40 Guys 40. waan 40 naa kenna onnee naa kenna yookiin pompoliinoo. Maal jettee? Wallaahi lazim. Hordoftoota akka kiyyaa namni abaaramaa qabu hin jiru jedhee argitanii guys. Okay, Dhuguma wiinii keenya nuti of kabachiisnee ba'uu nurra jiraata. Okay, haja wayii qabnaa ba'uuf deema. Ba'uu heda waan ta'eef of kabachiisnee ba'uu nurra jiraata family. Yaa Dhugaa ራሳችን ማስከበር አለብን። ሀኑ by the way ዶክተር ዶክተር faamiliin tiyya hin jirtu. Hannuun osoo dhufte biyyee si nyaachisti ni beektaa osoo hannuun hin dhufin mana kanaa deemuu qabda. Hannuun tan. Giiftarsiitti tiyyee dhufte sin dhiistu dhugaa. Yaa habiibti siif hannullee ana galabaxee hudduu keessa ol dhiite. Sheer itti godhi. An faamenya. ያቺ ሀኑ የምትባል አዲስ አዲስ ገቢ ዲያስፖራ አሁን እኮ በዌልካም ኮርፕ ነው የሄደችው። አሁን 2 ወር ናት አሜሪካ ከገባች። Dooktar dhiisi dhugaa rabbi hannuu hin tuqin. Hannuu kabbaar naat እንዳትነካት። Namitti leenca leenca gattuquu walaaltee manigaanii daddarbaa osoo miti kanuma taphata. Makiinaa diimtuu mana kana keessa feeraarii meeqaa deemu ture wayi adda adda dhaabbate. Hai. Ee sira xireem Hin jirtu ree drive godhu jirti busy jirti. Silaa isiin dhuftee akkanatti ta'an hin beektisa dooktar dhiisa kaa. Faamilii jajjaban gabaabaraan. Diraayiviin isii kun yoomuu dhuma garuu guyyaa hunda diraayivii magooti. Abaarsa qabdi hafuuraan baafatee. Hai hannu. Wiiniin sirraa Okay, badee bro. akkam ree carraa ta'u. Wayinee wiinii kiyya badee guys wiinii torbaa badee bar. Ee. Ay okay. Akka Maal goone taata ta'e. Okay guys takka moonee bahuu nurra jiraata. Wiinii torba na jalaa badee dhugaa Family rabbii. the last chance. The last chance. Takka Wiinii irraanfadhee mootee jira. godhu taappii godha hundi. Akkuma nu moone taappii godhaa isin. Gift ያለው ይሰጣል። የሌለም ችግር የለም። Osoo qabu warri kennuun barbaanne rakkoo miti. Garuu wanni mooraalii na tuqamu maal beektani yommuu ijoolleen maan xixiqqooleen namni namni shan jahalaalu dhuftee taaptaapin isin dursitu amma warri akka makii kun fa'a. Akkamitti namni shan isin moo isin isin dursa namni namni shan laalu namni nama lama laalu taaptaapin isin ummata galaana Eenyu kan namni shan laaloo? tika. Ana namni shan na laala? Eh. Ishi thank you so much. Guys tap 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 godha hunda keessanuu. Taappii qofa goraa. Inde. Kasuu dhabnee miti kun. Silkaachuun gorguru akkatti agarsiisa eh. Irree keessan itti garsiisa. Ameerikaaf rabbillee yoo ati jabaa taate qofa si jaalata bara. Hin beektanii yeroo isin jabaa taatan namni hundi isin jaalata. Yeroo isin laaffattan namni hundi isin tuffata. Irree keessan itti garsiisa. Let's go argite gootota barfan. Eessa dhaqaree bututtuuwwan kee sodaatee yaa'e. Inyaa Guys kwaan tap fara. tap godha. Ayyesha. Hundi keessan tap tap godha. Ayesh ጎታ ባሩ ijoolleen kiyya. አየሽ አሁን ልክ ነው የምናስገባሽ። አየሽ ijoolleen kiyya Hedduun geerarsa callisuudhaan barbaadu. beekama nama. Geeraruu fi barbaadu. Faarsuu minaaminii kana barbaadu. Rakkoon jara. Gisee hedduu faamilii tiyya callisneetuma nama qaxaqqaxna malee dubbachuu dubbachuu irratti dilasii miti nuti warri mana keenyaa kun. Gowwoota kaa isin kanaaf. Gowwaan bakka quufe hin galu yaani. Isin yoo namni fuula isinitti kenne fa taap taap gooteen quuftu ijoolleen ta'e amma rifatte kunoo asitti muddina. Siif faamiliin Ililli kenne afur. ililli afur. Ililli afur. Isa Eh. Siif hordoftoonni keessallee kelle hundi keessan. Okay. Wayinii faamiliin xiyyeessuu sa'aa tana sa'aa tana hayaa asii mo'achuu qabnu. Triple. Sweet. Lolta irra sweet kophaa ofii wallaahi. Triple. Faamiliin xiyyeessuma hottee sa'aa tana wayinii sa'aatu sa'a Faamilii malee maal bara. qabdaa mi'uus shut up. Triple. Nu biraa triple no. Triple. Leenca minaamin isin gadhiisuu edaan aaraan maki. Us. Nu dhaqqaban osuma ana si afaan banu afaan duwwa. Yaa Rabbi kiyya misa. Guys wal qarqaara usaa taap taap godha bakka usaa hin sodaatina waa takka osoo Yooma leenca saatii darbine. jira Rabbi na. Yooma na. Argitanii Yooma leengaddaa saatii kuma jira. soddoma dhaqee 30,000 wayi immoo ni beeytanii waan Faamilii fedhan laala fidan laala laala amma asirratti waan qabdan kennaa kun Daaktaru. manigaan maal inni bombu wannoo big mangistii kiyya thank you thank you. Miskiinni ol guuruu eegalte. Ee ee miskiina miti wallahi qaama koofiyaa kana sun namichi badaa. Hin beektu ati nama addaan. Maal godhaa Wallah jirtu? wallah haftaamii haftaamii Oromoo fi faranjiin qabdu isa. Ara ani waan akkanaa kanaan faaftaa min jennu doktar tana bar mana keenyallee ni jirti. Waan akkanaa ol hin darbinu jaan. Gaayis ol darbaa ol darbaa sitaatiin akkee. Giifti wanna irra jira kaa giifti gaalaarra kaayadhe saniifi. Malee inni ambassaa bi asqamixxa goree nama ambassaa buusu akka intaloo sanis seeta. Ati hannuurraa rakkoo qabdaa qoy. Haannuu san itti na aarsa abboo singilii ta'uun ooltu beela singilii hin jaalladhu. Tajaarsa qabdu malee. Hin jirtu amma silaa jiraatte ni simoonaa bar. Dawwalii fidi kaa. Nuti nama dawwallee sin finnu sheer goonee sin finnu rakkoon keenya kana bar. 2000 guutaa hin adamna. Jaalanna. Adamnee haa deemtu. 2000 guutaa. 2000 guutaa. Sooma eessatti sooma dabaran? Duubaay. Namatu makii soomsisuu barbaadaa naan jedhe. Ajirii argadha. Hmm? Sitti sadaqachuu barbaadan. Doolaara 200 ergee fi makii soomsisuu barbaadaa naan jedhan. Jechuun Anaaf ergaaf 500 godhee. No jechuun bara dhufu waan ibsaa wajjin soomuun maluu fi sadaqaan isii baranuma qofa itti gayaa Ay eeyyamamtuudha. sadaqaa nama nama waa takka hin qabneef sadaqadhu jee maal na sadaqata? Jechuun biyya baqaa jirta rufuujii fi namni haadha abbaa hin qabne tokko maa sadaqaan itti gahaa jira. Maal jetta? Ay anuu anuu isaaf anuu anuutti sii guutaa sin jette jeen. Lamarratti 300tti sii daa sin jette jeen. Big Mangistii 300 gootafi. Ee itti ni daa takka mootee Faatuma takka. Ardi thank you for subscribes. Mi subscribe yoo godhu beektan akka Faatuma kan subscribe maa barreesse kai adabame. Adabame kai. Ati Takka bar bar makii hin takka bar. taatu. Akka kiloomin naan lakkaafne takkaaf takka takkaaf takka. Haay maal taate dooktar miira kee miira keessaa bahi takka namoota bar. Big. Mangistii kiyya bara dheeraa. Bigiin kun gurraacha. Seenaa ulaa cufi Biyya mucoo dhaabbata. kana wallaahi. Qaxxalshin Ana barka. cufi cufi ayyatis taatu takkuma isin lameenuu. Family taappii.